Jirra jirtu hordoftoota keenyaa kabajamoo kanneen Oromsaan sangirratti hordoftan nagaa keessanii nagaan keenyas kan kabajaaf jalalaa hedduu jirtan hundatti si nagagabu. Egaa hordoftoota keenyaa har'a kawajjin ilaallu haala kamiin akkaataa biluu chaatii itti barreessuu dandeenyu kawajjin ilaallu taa'achuudha. Biluu chaatii yeroo jennutti chaatii keenya halluu isaa yookiin kalara isaa bifa gurraacharraa gara halluu biraatti akkaataa itti geeddaruu dandeenyu kawajjin ilaallu taa'achuudha. Akkuma yeroo darbe waa'ee istaayil chaatii ilaalle har'ammoo kawajjin ilaallu waa'ee biluu chaatiiti jechuudha. Okay, osoo gara barnoota keenyaatti hin darbineen duratti chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib akka gootan akkasuma viidiyoo keenya immoo laayik sheer gochuu akka hin raanfannee isin affeerraa. Amma gara barnoota keenyaatti haa darbinu. Biluu chaatii kana barreessuudhaaf appilikeeshina fayyadamna. Appilikeeshina immoo pileestoorii keessaa argattu. Warri pileestoorii keessa seenne immoo liinkii appilikeeshinichaa diskiripshinii yuutuubii jala isiniif kenna. Jala seentanii argachuu dandeessu jechuudha. Isa kana buufachuu qabdu. Bluuwardis kaayidhu kana buufattu. Ergasii immoo ooppin gootanii seentu. Yeroo haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufe bakka mallattoo cuftuu kana haala kanaan bakka kana oongootu yeroo haala kanaan oongootan ammas sarara tuqaa kanarratti cuqaastu yeroo takkaa fi yeroo cuqaastan ergasii seetiin girratti yeroo takkaaf kilik gootu jechuudha. Ergasii mallattoowwan cuftuu lamaan tanaaf banaa jiraachuu isii cheek erga gootanii guutumaan guututti hoombataniidhaan as appilikeeshina kana keessaa baatu jechuudha. Ergasii bakka itti namaaf barreessuu barbaadan filattu mi'aanii amma fakkeenya feesbuukaa fi waatsaap irratti sin agarsiisu jalqaba waatsaap irratti sin argisiisu. Haala kanaa yeroo waatsaapii keessan bantanii mi'a fakkeenyaaf ani amma Oromoo Samsung. Haala kanaa yeroo barreessitan mallattoon appilikeeshinaa haala kanaan isin dhufa irratti cuqaastu jechuudha. Haala kanaan jijjiiruu dandeessu. Haala kanaan jijjiirtu ergasiis mallattoo appilikeeshinii irratti qubee baa guddaa kanarratti yeroo cuqaasan haala kanaan istaayila barreeffamaas isiniif jijjiira kalara barreeffamaas isiniif jijjiira jechuudha. Keenyaaf akkuma argitan kana kino haala kanaan jijjiira amma irratti yeroo haala kanaan cuqaasu Oromoo Samsung jedhee kalara kanaan barreesse jechuudha. Zoom isiniif ta'a jedheeti yaada zoom isiniif goona sirriitti argitu fakkeenyaaf mi'ammaas duyuu speak. Afaan Oromoo haala kanaan appilikeeshinii achirra cuqaastu ergasiis haala kanaan chaatii isaa jijjiirtu jechuudha. Haala kanaan kunoo akkuma argitan kana haala kanaan akkaataa kanaan barreessuu dandeettu jechuudha. Kalara chaatii kanaa hamma jijjiirree jira jechuudha akka gaariitti. Jalqaba irratti kalara chaatii jijjiirree xumura irratti immoo barreeffama keenyaa isuma gurraachaan barreessuudhaaf jalqaba irratti kalara ni jijjiirra booda immoo isuma halluu beekamaa ta'e gurraachaan haa barreessu. Keenyaaf ammas Oromoo ergaa jedhee barreesse irratti cuqaasaa jechuudha. Akka inni naaf jijjiiruuf kalara Samsung jedhee barreesse ergasii. Samsung jedhee yeroo barreessu ergasii osoo appilikeeshinii achiin cuqaasne haala kanaan sendii qofa godhaa jechuudha. Oromoo Samsung jedhee barreesse jira. Jalqaba irratti kalara jijjiiree ture. Lammaffaa irratti immoo xumura gara xumura irratti cuqiyyaa kalara chaatii hin jijjiirre. Haala kanaan WhatsApp irratti chaatii keessaan kalara isaa jijjiiruu dandeessu. Mee amma Facebook irratti haa ilaallu. Haala kanaan Facebook keessan irra yeroo tokkoof ni galtu kalar chaatii keessan jijjiiruudhaaf keenyaaf bakka kanarratti cuqaastu poostii gochuudhaaf jechuudha. Mee fakkeenyaaf ani koppii godhee ture waan ta'eef peestii godhee sin agarsiisu. Peestii godhee jira. Fakkeenyaaf amma haala kanaan do you speak afaan Oromoo jedhu kuni haala kanaan istaayila kanatti naaf barreessaa jechuudha. Akkuma argitan kana istaayila kanarraa yoo balleessuu barbaade immoo yeroo takkaaf eegaa haqee ammas mee akkasuma dhiyaa barreessu. Speak afaan Oromoo haala kanaan mallattoon appilikeeshinichaa haala kanaan naa dhufti irratti jijjiiraa jechuudha. Kun akkuma argitan kana jijjiiru jira. Yeroo mallattoo appilikeeshinaa qubee baatanatu ixaan yoo feetan gurraacha kanaan barreessu yoo feetan ammoo haala kanaan jijjiirtanii barreessuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo haala kanaan barreessitanii xumurtanii. Erga bakka qonnaa keessan kana filattanii akka isin miidhagu baggiraawundii isaa kana jechuudha. Poostii yeroo gootan bifa miidhagaa ta'een poostii ta'a jechuudha. Kunoo akkuma argitan kana poostii ta'ee jira jechuudha. Amma kunoo poostii godhee
haala baay'ee tokko miidhagaa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Feesbuukaa fi waatsaappii qofa irra osoo hin taane sooshaal miidiyaa hundarratti ni hojjeta. Iddoo isin itti chaatii itti namaaf dhimma barreessitan hundattuu isin gargaaruu danda'a. Eessumattuu ni hojjeta. Akka irraa fayyadamtan abdii qabna. Egaa barnoonni keenya kanarraa qabnee dhiyaanne isa hamma ammaatti hordofaa turtanidha. Hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti nagaan nuuf tura jecha. Viidiyoo keenya laayikii sheer akka gootan chaanala kanaaf haaraa kan taataan sabiskiraayib akka gootan isin beessina. Barnoota birootiin hamma walitti deebinutti nagaa rabbi keessa nuuf jiraadha.